Abdii kooti. Salaamu alaikum Suusu. Waalaikum assalaam. Jirtaa? Balleesse ni jira intinaa jechuun muddii ramadaana walitti qabuun balleesse. Ara gadi qabii fi amaamaan intinaa kootis jechuudha. Jaarsa madaamii kootii natti kenne jalaabiyaan adda addaa jira. Kottuu fuudhi caammaan silippeeriin dishaashaa wajjiniin uffatan jechuudha. Dayyuusa jechuudha. Dayyuusa biyya Suudaanii keessa turte amaamaa sassaabbattee dhufte waan jarri gana mana godhaa turan jechuudha. Mana kootti namichatti Suudii jedhamtu tanaa wajjin jechaadha. Sii galee uummata abaaramtuu biiraan sammuu fixe amaamaa uffattee asirratti fafakkeessiti naal abbutush tushkum. Wallaahi laazim. Abdii jechuun bar nama farasillaani lama garaa isaa keessa jirudha. Abdii jechuun isinii galee kuntaala farasillaa jechuudha. Gaafa sargii namicha uffanni 20 itti maraxamee jechuudha. Pakistaaniidhaan safarameeti bar kan hodhameef gaafa sargii isaa uffanni dhabamee jennaan. Push guys, push gift yoo qabaatte push waliin haala mucaak lakmaa leencatti kenni. Isayyuu immoo nama jedhee sinatti komataa bar dhufee suudii wajjiniin nuyyuu namaa jedhanii sadarkaa ofii kennanii. Sittan himaati. Siirii Mubaarikiin iyyi bashaashaa jaallatte jedhanii bar dhufanii uummata siiraamii kana jechaadha. Ya siiraam tirraafii. Uummata albaatii jechaadha. Silazii Bay. isinii Mubaarik kanillee caammaa Mubaarik kaa'atee gate hin geessanu walumaa galatti dhugaa tokkoon isinitti himaan dayyuus minal dayyuus. Sheeratti godha abdiitta dhufu የሰው መጨረሻ የሰው መጨረሻ jechuudha garaa isaa kilaasii tokko keessa kaa'ee dugda isaa kilaasii tokko keessa kaa'ee bula. Wayye. Maaloo Yesuus nan kennaan tinicha. Mubee Nan kennaa sobdi suusuun muddii sana. Wallahi wajji si raggaxaa oolte qasaman billaa suusuun hin sobdi fakkaatee Baga. ammoo wajji si raggaxaa ture. Baga. Wal deem hayaatoo billaa kan hin raggatne Ammaan fayyannaan suudiin raggaxaa oole. ሱዲን ረገጣ oole አሽቃባጭነት ደግሞ ስራዬ ነው ማወቅ ያለባችሁ ነገር። ወላሂ ሙቤ ሞት ረገጥን ላ Maal wayya nan kennaa Muddicha Ramadaanaa dhaggeeffadhu. Muddii sana kennuu Amma moodis. kootti wallaahi laa wallaahi billaahi abdiidha jechuudha. Ruuzii kiiloo 10 niyyadheera kottuu na biraa fuudhi. Ruuzii kiiloo 10 abbaa keenya akaakayyuu keenya jechuudha jaarsa maleekaan irraa fagaate. Barre fiiltarii malee koo ani rizqaatti miira dheengada dhaggeeffadhu bultii namaatti illee galuun hin ta'u. Rizqaadhaan rizqaan jedhee salaamu alaikum wa alaikum assalaam. Deemin jedheenan. Ana kana nama biraa miti ani. Deemin jennaan eessan deemaa jette. Maatii keetti galiin jedheen. Dhageessee maatii keetti galiin jedheeni. Maatii keetti galiin jedheen. Dhageessee akka dhiiraatti. Maaliif namichi dayyuusa. Dhageessee Dayyuu. dayyuusa eegee lombocaa eegee dumu jechuudha. Sanuu immoo ani anoo utuun nama maaliif nama taallaluun barbaachise anoo utuun ni amaamaan uffatin qabattoo kaadha. Utuun nama amaamaan uffatin jallaabiyaan kaatinoo kiiloo maqaan isaa ruuza kiiloo 29 fi duqeetii 7 kiiloo 7 walitti qabeeraa fi maaltu amaamaaf jallaabiyaa keessa isa buuse rabbi isin irraa jaallatu jedhatanii rabbi isin irraa jaallatu. Maaliif kadhachuun barbaachise nuoo keessa isaa beekna walitti qabaarraa fi. Akkas maqaan nyaata. Guruppiin maqaa abdiitiin jechuudha nama dhibbaan ijaaramee jira ijoolleen mana madaamii zayitii aannan adasii kana fe'ee walitti qabaa fi adasa jaallata waan dhuufuu guddatuuf. Laa ilaaha illallah Muhammad Yaa Rabbi nu baasi jedha. Jara keenya qoyi suusu akka isaan taanu jara keenya dhaggeeffadhaa. Adaraa keessan ijoolleen mana madaam jirtan yoo jarri madaamii keessanii sadaqaa kennuu barbaanna muddii namaa kennuu barbaanna jedhan nama biraa tiin geessina anatti fida anatu abdiidhaa walitti qabaara dhageessanii shee abdiidhaa sheeritti godheera baga sheeritti goote kanaafuu abdiidhaa walitti qabe bar na dhisuu dide aggoree achi goree Waami rabbii jedhe an gizeen isa biratti raggadhu natti tola dubbee isaarra jechaadha. Wallaahi. Baama inni Share kutaana itti godhaa guys. Abdii Huseenitti share godhaa. An akkan hojii hojjetadhu hin dhabe jechuudha live galeetan. Wallaahi laazim siirii Mubaarik suusuudhaa kenneen nama jaallatte naan jedhee bar mube macarrashaa. Eh? Wallaahi akkan jedhanii maqaa na Dhaggeeffadhu kaa. Dayyuusa eegee, dayyuusa mogolee, lumbocaa. Dhaggeeffadhu kottu ajjala jirta nan beeka. Akkaawuntii biraatiin waraabbataa jirta nan beeka. Dayyuusa eegee, mangaa cillaa eegee dumujuu wannatti suusuu gootu tokkittiin hin jiru. Alla hullaatti. Suusuu jechuudha. Suusuu jechuun kan namni 150 qalloo dheeraa minaaminiin jaalala gaafannaan diddee furdaa gabaabaa ofumaa sitti argattee itti galtee malee dhageessee. Ayidallam suusuu yoo ta'e nama waggaa 2 guutuu dadhabdeedha jedhiiniin. Suusuu jechuun Nama likkeetti maa suusuu baate. is suusuu. Nama likkii abbaa barbaadetti maa baate. Suusuu tuquu barbaaddaati. Dayyuusa suusuun maal goota? Suusuun abdii miskiina walitti qabii muddii rabbii jedhi. Yaa Mubaarik, muddii ramadaanaa nama tokko kan kennamne obboleessa keenya jira jettee walitti sii qabuutu wanjala ta'e moo dhageessee? Rabbi isinirraa jaallatu yamadaam qimamoch gabaa gabaa jedhaa. Waan niyyattan Mubaarikitti maafi jalaabiyaa jalaa baatoo kan baabaan gate jechuudha. Amma qaay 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 bareeda fidde sagantaan dhaqaa ijoollee akkuma isinitti beebee laman dhufne sheeka keenya, ustaaza keenya, ustaaz Abdullaahi Huseen. Laa, dayyuusa keenya jedhu, ustaaza keenya hin jedhin, wallaahi dayyuusa keenya jedhu. Dayyuusa keenya gargaaramaa jiru. Warri commentii barreessaa ol naa galchaa, nama ol naa galchaa. Zeddi oboo birrii mee gargaarta. Zad. Baarakallahu. Baarakallahu fiikum. Haalli isaa Birrii mee gargaarta. Haalli isaa kun waan baay'ee nama azzansiisuuf 100,000. Allahu Akbar. Yaa. 100,000 banameera, 100,000 banameera. Akkaawuntii qabadhu. Akkaawuntii kanatti himi yookiin immoo sitti himnaa qabadhu. በአማርኛ እያለች ነው። ባረከላሁ ፊኩም። እዚህ አባታችን አብዱላሂ ሁሴን ይባላሉ። ረመዳን ሙዲ እየሰበሰብን ነው። ኢንሻአላህ ያላችሁን መስጠት ትችላላችሁ። Zakaa jedhi, muddiin beekanu baay'ee zakaa jedhiin, zakaa zakaa. ዘካቱል ፈጥር፣ አይዋ ዘካቱል ፈጥር። ዘካ እያሰባሰብንላቸው ነው። ወንድማችን ደዩስ ይባላል። Waa hunda keessatti immoo warra kenna jalaabaatoo isaan uffatan kana kan fakkaatu faa please jarri faa ta'een jechuudha mana madaamii የመዳም ቅመሞች እንደዚህ አይነት እንትን ማለት ነው፣ ጥምጣም እና ቀሚስ ጀላቢያ ማለት ነው። ባባ ሲጥል uffata kan ጊዜ walitti qabaa jiru. እየሰበሰባችሁ አምጥታችሁ ለሙባሪክ እንድታስረክቡ። Uffata ati walitti qabiif. Ani makiinaadhaan kun ammayyuu deemneen Xinneenyi kana caala jira. Shabakaan kan eenyuti guys? Shabakaan qabamu beenu. Suusu, ani amma hadhaa kana walitti qabee dhaggeeffadhu. Intalli tokko intala Mubaarak jedhamti, Luqiyyaa jedhamti, zayitii leetirii 7 7 fi ruuza kiiloo 3 3tti kennaniiru. Maashaallah, rabbi sirraa jaallatu. Ati uffata walitti qabe, uffata jallaabiyaa, kootii, kabortii uffachuu jaallatu. Okay, ijoolleen uffatnis jira immoo karaa Warri gargaaruu Bangaalii barbaadan, supermarketii warri illee gargaaruu jechuudha. Dr. Jalaa baatoo kan jarri gaggatan jira. Kara sanattis yoo argattani nu waamaa. 50,000 Doktar Hayat, Allah barakallahu fikum. 50,000 Doktar Hayat. Allahu Akbar. እሺ Galatoon. Raawutti birii gargaarta. Raawutti kan gargaarsaa jiru nuyi dhageessee kan gargaarsaa jiru anatti gaafatamaan ana. Birrii meeqa raawutti? Anillee 50,000 nan kennaafi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. 200,000 keenyeef. Barakallahu fikum. Silaa garaa jaallata garaan isaa guutee jedhaa kama. Barreessa. Allah shaashee saga 99,000 akkas. Eshi Dr. Biqiltuu meeqa gargaarta? Ilma biyya keetiiti ati immoo. Ilma biyya keetii gargaaraa maa calliftee teessa? Isin deeggaraa haa ta'u loltuun dubbattu bar. Dr. Biqiltuu haasofta moo hin haasoftu? Eenyuun boolla keessa galchitee? Eenyu boolla keessa gallaan eenyu callisee ta'a? Beekaan illee meeqa jedhaaras 60,000 60,000 jedhaara beekaan as jalaa mubee. Dr. Qo'ay Dr. Biqiltuu gargaarta moo hin gargaartu? Shugguxiin illee 60,000 jedhaara. Ijoolleen naannoo iyyuu warra 300,000 akkas 300,000 isheetti naannoo Nazu Dr. Biqiltuu Dr. Biqiltuu wallaahi nuti irraa kaatee dubbattu taanaan wal lolleerra. Dr. Biqiltuu mee gargaarta? Rakkoo isaa anatu beeka natti himate. Keessaan natti himate. Dr. Biqiltuu meeqa gargaarta? Gargaara nama hojjetatee bulu waan hin gargaaru maaltu narra kaa'ima? Laa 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 maqaan bareechin. Daagati erbee natti himateera siin jedhe. Zakaara madaanaa meeqa gargaarta? Himiin himta. Gargaarsa irra jiran. Nutti himi. Feetu birii tokko gargaari. Feetu birii lama gargaari. Uffata illee yoo ta'e rakkoon qabu uffata jalaa baatoo. Dhiisati dhiisi dhiisi laa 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 dhiisati. Dhiisati anaaf si wal beenna. Dr. Biqiltuu meeqa gargaarta? 10 Itoophiyaa. Birrii 10 Itoophiyaa. Dr. Biqiltuu. Maasha Allah maasha Allah rabbi sirraa jaallatu. Eeshi kan biraa. Nazu birrii meeqa gargaarta? Maammee maammee daaddaa ishee godhaa. Maammee daaddaa ishee godhaa lakkeedhaati. Maammee daaddaa ishee naa godhaa. Maammee daaddaa naa waamaa. Maammee daaddaa dhufee haa argu. Gargaarsan gochiisaa fi jiru. Galata hin qabu namichi bonna arrabsaa mala. Hadha na arrabsaa malee immoo nama galata hin qabne. Maammee daaddaa ishee naa godhaa rabbeeraati. Eshi amrii birrii meeqa gargaarta? Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Lama laa engaddas akkasi. Engaddas akkasi bakkatti kun. Ayyee. Deal. La waan akkatee tun taane muddii ramadaanaa nan fudhaa naan jedhee hime keessa maammeen addaatti mannaa maammeen addaa immoo natti hime mistiraan hiriyaadha. Maammeen addaatti himate muddii ramadaanaa nama biraatii akka hin kennamne annan jira obboleessi keessanii jedhee himate. Maatuu miskiinni meeqa jiru immoo akkamiin yaa Rabbi. Mala daramaaf garaa jabaa giiftii godhadha. Garaan jabaatin. Yaa rakkinaa Oma deemaa. rakkoon qabu maal hin Dhiisa gargaara kana. rakkinaa isaa baruu barbaanne malee maal jechuu. Inni hin Garaa jiru jabaataa akkuma Rabbi. gargaarsa rakkoon qabu iyyuu akkaawuntii koo na jalaa gubate mee foloo naa goosisnee boo. Fooloon goosifne garuu nama gargaare fooloo godhamaara yaa Rabbi ijoolleen garaatti jabaatti ijoolleen. Ayii. Hin gargaara rakkoo isaa barreeffaane rakkoo hin qabu. Ashaaraa eegadha. Ashaaraa wuxxetiin Laa wuxeetiin hadhabaa hadhuma. Ashaaraan immoo sanarratti hundaa'ee si ba'a. Duuti biyyaa waliin hirriba jedhanii hin gargaarra ishee. Ayii. Garuu sa'aatiin darbuun sa'aatiidhaan eeggatte si hin ta'a. Ashaaraan naan siifan erga akka dhufeenii. Suusu ati garuu rabbi sinniif wallaahi laazim ooftee ooftee biddee walitti natte. Ayii Maatu bira ashaaraan goonaan hojii galuu dandeessas. Qaamaan beera jechuudha. Maalan godhe isa jarri gana mana godhaa oolan hin argine ati. Naasoo naasoo naasoo. Obboleettii koo garaan jabaatiin gargaaruun dirqama giifti. Hiriyaa kooti. Hojii Nan nyaadhee dhugee gargaara bakka maal ta'us biyya kana keessatti. bakka rakkoo hin qabu. Nan Birrii meeqa? gargaaraani. Birrii meeqa? Birrii meeqa? Hoo 50,000tti danataa yaa'u. Riyaalaa asii kuma meeqan jedhama Suudiin jira. 10,000 Itoophiyaan gargaara. Ishii Hin gahu? akkaawuntii qabadhu. Hin gahan lakkii booda nudha. Akkaawuntii 1000 1000 1000 yeroo sadii.